madam kamar madam ke sata cuda madamin odi gadi si qorasa oltu cuda si gugguba oltu dua iketi ta iru dadabtu yero dafqi sirracitu dadabbi ike sana kesa rabbi ya dadumu be ya daduf biratti dua ay godi fishi amana sen tikennada rabbin munamun barki fayise nu gammachi se dufe mu galato ma sinin jedu rabbin isa godu undike san hubeen abdi kenya hunda unkwani sin di sati anafu abdi koti yo rakkade anafi boqonna koti jade na man abdaduda unkwani sin di sati chuda rabbin fayyasa hakennu fi fayyasa tidebse nu agammachi su duai goda fi amana sinin jeda shi galato ma nagati jira Boris jira Boris rakkachu danda iftani rakkachu danda ile minama kun yo haranu ti arkafe de bormale nu gargaru dandez namni baramma qorati worane nan zura ka ze facebook worama tan zaira qorati be dubidi dur qorati of geza bukke ze de manamni deri gala wallahi lazim namni biye ge rejuru qorati worannan digni to kolavatin badu dobya ge zati zridni ma han worra topya di malla goduma nan be ga wande wanta ga wande nan ngona nun gaban na dom nan nan na worana na worana wan be deni gaban uci digi ya bafte dani na di modi ka battan dai adi to pe ada afrika da wallau abandan dai wal muwaccu eci tin ke zan qorati wai worane yo jede jabate to digni sunin gogin zura kasa eh abdisha jabade zura gaza mali feitu friendi zaterga yo kan facebook an raqaw rabbi kiyatuna ambise telefon zigora wallahi lazim rabbi kiyatuna ambise balanta sana ragahe qabenya ganangenye kanakana malta yed beitu doke roba midi gannigun mucu chateva kufa mucu chateva kufi digale balana kanana ragaye akasitta kanata e akanatta kanata e digale atyo biyonna nyatu ya jalalle chakoga akanatina jaladu e ole story gora tama mayen lata amari bombe ko kanamari bawe jira kanama gaddisi su wai ngo waidala ya story gora tama ana jesu ga bagana hafte ga sirana wabate shakalatera isa wallahi lazim yo dandenye waru madandenye jirachu yalu kam kanammo shamarat gavai mani zilingal wallahi zilingal manna libe danta ke deni manna libe gowan siuma natin nika eho bloginya tedim dala kuno like gowa mal dona gode cinema wallahi la dindir diri ge dani yas lagge fada rao jirana olcha rabbi jirao jirana olcha adrao jirana olcha la kuno na rab zairu la wallahi na rab zairu ya jamarren le tin finne ge satte dala de gudde te fafakate tiktok ge kana rak jeru hun e jolle naftami jolle magala bi ya rabana imbaratti daimun ma dan imbaratti acci ka te ramadam ti oji si ondi ke jolle badiyati fula ke ra dubbi fam akakoti lava romo yoro onda dubbachu batra mari fatti mattani by the way enemilo jetanulle ijollo badiyata kakiya regala bakkezi na chaltanu yojirate by the way enemilo jetan yero azof tamale waamrati waana chaltan labbe akwa giya jolle badiyati namni badiya mo lonka ba midanka ba male birringa olben na wande midanga ba ananga ba dammaka ba horizon dikifata anani nu gagaru birringa birriti duri yo dar gidangana madike sen hada ke sen abba ke sen miskina ollaji irgati digale digala hanga mere amari vaso tu fula ge ramulla takat jolle ba diya ta wallahi ladin fula ge ramulla ta anga vere ingilifas of tus wogga did demas geza jira te yokani wogga afur biyena madese afanke nyere wolla lamiraga by the way ene ri ri ri
Isa male. Namicha tokko tu eden. Wogga afur biyya Suudi Arabiyaa kana dhaqeeti ijoolleen baadiyyaa goodarree beektu. Biyya Suudi Arabiyaa kana dhaqee biyya gale baadiyyaatti gale. Ennaa goodarreen akkana jettee mataa raafte. Ennaan abbaa jedhe abbaadhaan. Ishee boroo kana mataa raaftu kun maa inni jedhe. Wogga afuri. Jennaan abbaanis ilma koo goodarree dhumasatti kaleessa nyaataa deemte. Ammanumatti dagatamee jedheen hin beeku. Kanaafu waan hin jirre falaasama hin jirre maluurra waanuma wal beennu akkuma aadaatti guddanne akkuma maatii keessa jiraataa turre. Ijoollee baadiyyaa ta'ee abbaan barbaade maaf nu ilmata. Ijoolleen baadiyyaa namaaf rifatti. Dadiga laa ijoolleen baadiyyaa baay'ee namaa rifatti laa. Ijoolleen baadiyyaa namaaf rifatti ta'ee warri xiqqoo daarii magaalaatti gurguddate oolu ittiin nu shawwaduu barbaadu hin shawwadaminaa. Baqqaa inuma hin shawwadaminaa miti. Wallaahi laatiin jaallateen hojjetu dhiirri biyya kanaas. Ittiin erginaa miti. Wallaahi maal paantii siintu bitaa, kiraa manaa siintu kaffalaa, jinnii siintu hojjetaa. Maal amma yeroo hojiidhaa olii gadi fiduu yeroo namni fataa jedhee taa'ee qama'u. Inni kun wucal jedhee taa'ee nyaata haroo maaltu na cinqasii jechisiisa. Inni galaadhaa koppiliinkii godhame hundi keessan al tokko. Anamma qabsoon kiyyaa wallaahi laazim anaa argu ilmi namaa tokko nyaata ba'u. Ebeluus nyaata haree deemee isinitti mammanee. Ebeluus nyaachuuf deema. Ebelu kan haree waan dhugaa qabu isinitti mammanee obboleessa koo maan ta'e innan himu. Jigalee. Jettan miti giroodha hin dhuftanoo deemtanii dhuftu. Fuulumti inni adiin amma araba fakkaatu kun guyyaa tokkittiitti ala dhufee shurxaan hin qabee boolee geessan. Finfinneen inni kan Oromooti jedhanus Finfinneen fuluus. Oromoon tokko inni jedhanus fuluus. Oromoon dur bishaan gaafannaan aannan nama obaasa jedhanu immoo ayilaandii duwwaa sitti kennee dhaqee waraabbadhu laa kun nola bishaan achii waraabama siin jedha amma. Ngoo binaa dhaqo soba wantichi. Walirra gaadha. Anaffiin jedhee walirra gaadha. Abbaan barbaade. Tokko maatii kee gargaara ati immoo nama gargaarta bakkee kana. Yeraa. Tokko yoo na maatii kee maatiin kee yoo na ollaa kana ta'e bulaa jira. Isin immoo Isa qoradhaa hubadhaa gargaaraa hin gargaarinaa jechuun komti. Qoradhaa hubadhaa gargaaraa amma irra hedduun amma mee dhiira gargaarsa gargaaru natti maame dhiirri baay'ee mee nama gargaarsa gargaaru kan mee natti maame. Sheekni akka duriyyeetti isin janajjaniiti. Markaza meeqa jira jedhana markaza moo maal jettan? Markaza meeqa jira? Amma namatti isin karaa isu dabdaniin dhuguma rabbii geessaniidha. Sheekni amma duriyyeen janajjaneetuma nyaata xaaxaatti hin qabu bakka soba sobee. Taa godhee janajjanee nyaata. Sheekni immoo yoo hin janajjaneen fokkisaa hidhee falaasama taa'anii baasan walii galanii. Markaza tal jin jennee markaza tal mar. Riyyantama fataa yaalaachu. Isin karaan jirtan achitti wal janajjantu gadi baatanii wal boossiftu. Cinqii. Markaza 2000 oltu jira jedhan wallaahi laatiin. Markaza janajjanaa faatu jira. Taaptaa godhaa ergadhaa. Koppiliinki godhaa ergadhaa. Yeroo tokko koppiliinki godhaa. Maaliifi? Waayifaa isintu guutaafi kiraa manaa isintu kaffalaafi inni garuu markazichi kun yoo kaffalu didee hojii irraanfateera nama waggaa 2-3 tola taa'ee nyaatee lammata hojii hojjetaan jiru. Markaza tal sheexaan markaza tal jin sisteema sheekonnii shamarran ittiin nyaatan ulaa kun markaza banu shamarran as qayyamnaa dhuma abbaye markazichi sun sheeknillee daawaan hin jiru. Sheekni dhuguma gaara keenya deedootti laa dhageessanii gaara keenya deedootti jechuudha. Muka gurguddaa akkana jedhe jala taa'ee ijoollee karaa isaa jira. Sheekna jechira. Inni magaalaa kun wallaahi billaahi walqixa gurra fardaa waan takka waan adda itti hin baanu qaba. Hareeduma qofa dhabne malee. Hareeda qabaadde.
qirtiitti baaseenis shaqalaan eegala summa wallaahi laa badaa shaqalaa raareenuu badaa biyya kanatti baay'ee areeda dhabuun keenya baay'ee rakkoo guddaa nurraan gahaa dhugaa rabbicha maani kareera juuzii soddoma karaayera areeda kee qirtiitti baafadhee mataa kee normaalii muradhee markazan banadhaa alkool fataa yaalaa jiru. Anda ada malu si gubara. Esa sin ijol ledur banyak dah tentu tu nak gubara. Sobat sob dani, nanti lebda. Siapa zaka ke di kanal? Pada ni jala. Ada ni jib beyuan. Nama gudda woi di movie saja ni. Malu si dia. Malu ni. Mal karada ni. Mal lema karai. Pada ni jala. Najala dia tu nanti beri. Siapa jin ni dia olin. Sob dua darah. Sob dani. Wallahi lazim. Diri biji kan agaknya jurun jinik ke dia. Bambar bari pun ada bambar bari ada. Gua harap bisa nitya. Sob dani. Wallahi yang kahatan kare. Ada. Judi sob dam. Kanavi bakki qabeenyi keessanitti bahu ilaalamuu qaba madaaluu qabdu akka arge akka diinaatti ten ilaalaa uummanni garee hidhate akka diinaatti garanaanis kanaafu dubbiin akkasii warra ergachuu barbaadan ergadhaa aga sa'aatii lamatti fataa waliin jenna itti muddiboo ati dhugaa dubbatta ummata gowwaa gara guddee akka feete dubbataa oolta markazni ittuma fufaa eegaa itti fufaa maa itti fufaa.